Ashama harkafuun akkam jirtu kabajamtoota fi jaallatamtoota hordoftoota sagantaan keenya tokko jettee jalqabdeetti. Kun Baaleen Bu'aa Entertainmentiidha. Qophiin immoo qophii jechoota jaalalaati. Har'a qophii addaa qabannee dhufne jechoota jaalalaa isinitti himna. Haga xumura sagantaa keenyatti akka nu waliin turtan affeerraa isinii gochaa. Baaleen Bu'aa Entertainment immoo isinis subscribe godhaa. Namoonni YouTube keenyaaf haaraa taatan subscribe godhaadha. Comment gochuun yaada qabdan nuun gaadha. Mudannoowwan adda addaa osoo isin taatanii maal gootu qoosawwan walalawwan adda addaa wantoota adda addaa qabannee yeroo yeroodhaan isiniif dhiyeessina. Isinis nu waliin turaa jenna. Har'amee jechoota jaalalaa isinitti himna. Haga xumura sagantaa keenyatti nu waliin turaa. Jechoota jaalalaa. Jaalallee koo wal argaan cimi. Jaalalli kee of na wallaalchise. Jaalallee koo bareedina kee caalaa gara badhaadhina yaada kee fi eenyummaa keetu na boojje. Jaalallee koo onni irraa jaalachuun bar of nama jibbisiisa. Jaalallee koo bareedaa koo bareedinni kee jireenya naaf bareecha. Jaalallee koo akka bishaan qilxuu jalaa dhugee sin quufu bar. Jaalallee koo jaalala dhugaa waliin dabarsine dhandhama mi'aawaa waliin habbuqqan maaliif na dagatta? Jaalallee koo kan akka kee na aarsu kan akka kee mataa na dhukkubsu hin jiru. Garuu ija koo duraa si dhabuu hin fedhu daqiiqaa tokkoof illee. Jaalallee koo si malee jette garaan koo ni dhuftamoo ani barrisee dhufu lubbuu koo. Jaalallee koo hiikan jireenya koo si argachuu koo booda naaf gala. Jaalallee koo namni waan jaalatu qabu yeroo hunda onneen isaa ho'aadha. Jaalallee koo yeroo ijaan si argu amma bakkan si yaadaa ture ni gaanfadha. Jaalallee koo yeroo ijaan si argu maaliif garaan na raafama? Jaalallee koo maaliif yaadan badda naan jedhu hiriyoonni koo. Jaalalli kee akka mataa na raase hin beekanii. Jaalallee koo onnee koo keessa kaffaltii kiraa malee bilisaan jiraadha. Jaalallee koo mi'aa bultaan si liqimsu moo? Jaalallee koo amalli kee akka suusii sigaaraa turee lapheetti tolaa. Jaalallee koo jecha jaalalaatiin afaan koo hiite kunoo mataan na bohaafate. Jaalallee koo maannaan fooyyaa si quufuun dadhabee mi'aa bultaan akka dammaa. Jaalallee koo yoomi laata yoomi jaawwal argina. Jaalallee koo yeroon of biraa si dhabu garaan na raafama. Jaalallee koo sagalee kee bilbilaan yeroo hin dhagahu dheerinaaf fageenya nu gidduu jiru hin dagadha. Maaloo naaf bilbil.
jaalallee koo ani si jiran jennaan qalbiin koo burraaqxe. Jaalallee koo araada bunaa kiyya yeroo nuuf biraa si dhabu mataa na bu'aafata. Jaalallee koo na jaaladhu jaalalli kee addunyaa naaf ibsa. Jaalallee koo siif jecha bar onneen karaa handhuuraatti ganna siqxe. Hayyee dhaggeeffattoonni keenya jechuun jaalala har'aaf qabanne kan fakkaatti. Yeroo ammoo sagantaa biraatiin hanga walitti deebinutti turtii gaarii isiniif hawwina. Baaleen bu'aa entertainment subscribe gochuun dagatina. Namoonni yaada qabdan yaada keessan kommentiidhaan yookaan immoo feesbuukii kiyya Murkee Baqqalaatiin akkasumas feesbuukii Amiin Huseen karaa isaatiin yaada nuun ga'uu dandeessu. Yaada keessan fudhanna. Namoonni immoo mudannoo adda addaa qabdan osoo isin taatanii maal gootu warri qabdan akkasuma feesbuukii keenya nuun gahaadha. Nuti immoo babbareechinee qophii osoo isin taatanii maal gootu yookiin immoo baaleen bu'aa entertainment irratti isiniif dhiyeessina jechuudha. Namoonni immoo wiilistoonni sirba keessanis YouTube channel keenya irratti fe'achuu barbaadan karaa keessaatiin nu dubbisuu dandeessu. Waliin dubbachuu dandeenya jechuudha. Qophii qopheessuun kan sifaana ture an Murkee Baqqalaati. Waan na dhaggeeffattaniif guddaa galatooma. Yeroo gaarii qabaadhaa.